famale la fe a da kiniu no twa errato le canu ti anunjiru gala e la famale la fe a da kiniru no twa errato le canu ti anunjiru ir ana fiato tungur sa kale sa wali yo tintole ocha sukanesa kune nyu funtolu Isa Ikate otro que si te turi inculculau Tabasi asajeja osa dilalte luku Ware gama Acabou Warega Macanesa Senan Pure se acabou Eso si Niptafle Incucu Patkiso Damiti Wacap Karo Dikesan Wat Orang Wang Katape Haye Kabiyam Tuta Ada Watu Ta Kenya Marin Kenya Tamsasa Kalati Genamara Jal Kabne Isi Wajjini Turre Amma Siti Fufijira Amma Asi Studio Ti Hala Yiro Ratti Marita Sifnufi kesmuta sadii kabanne dianne jira kesmoni kenya siyasa biya kana tsikenya ni warreni hordofani marsalia wasarati tate wambaki wangara garati tani warreni hordofani bakki wangara gara warren jira ni fi odifanu wangara gara dehesu siyasa tintalu ratti tiye fatani yero wan heddu fi marsalia wasarati namota bektani jira Engineer Ayala Dagaga Engineer Daraje Begi Febo Hailu Lelisa Studio Ti Kabane Dianera Hanga Tumurati Akan Walin Turtani Mari Kenya Hordof Tani Isnafera Bagana Ganu Tani Ega Gidu Kana Tate Asi Nano Rumet Sakabiya Tistega Ordofa Turtani Tate Wankani Niratega Asi Studio Kenya Rati Marida Vijera Me Wali Galati Mal tu me ummata dakika yero gababa kana ke sita kana ti gara dirre ti gara hirira ti akabau thasisi galatoma duran dur se imma thate ototti yadamin ummata kenyar gaudan bala akasitin lubuwan namota heddu ka wore gamanif rab jinnata lubu sanel jinnata na gaun jada etan so ani gochang goda me kuni jalqaba mumme ministera parlamat gafa haswa godu imma media fi media le bi ala galani fi media le hawasa wal qabate kanjiru haswa
miseensota paarlaamaa waliin gochaatii ture. Gaaf sana qabeetoo ija shakkii guddaa ilaalaa turre. Wanti kun adeemsa isaa haasawaan suni haasawaa yeroo hin eegganne yeroo isaa hin eegganne akka ta'e gaafuma sana qabeetoo nutti dhagahamaatii ture. Adeemsa isaa kaayyoon isaa kun haasawaan kun maal irraa akka madde nu dhibee ture. Garuu adeemsa keessa wanti kun gara sanatti gara miidiyaalee ugguruu fi miidiyaalee hawaasaa fi miidiyaalee saatalaayitii adda addaa bilisaa ta'an ugguruudhaaf deemaa akka jiran hubannee turre. Garuu ataattamaan akkasitti sa'aatii 24 otoo hin ga'iin tarkaanfiitti gara tarkaanfiitti seenu kan jedhu gonkumayyuu yaanne dhimma kana akkasitti tarkaanfii kanatti seenamaa. Sa'aatii 24 otoo hin guutiin taateen gochaan yaaliin asitti raawwate aktivisti Jawaar Mahammad irratti daayireektara OMN irratti raawwate suni immidiyeetilii uummata bakka jiru Oromiyaa guutuudhaa fi magaalaa Finfinnee keessa akka jirutti dammaqsee too ganatti baase ta'uu isaati kan agarre. Haa ta'uuti kun taateen asirratti raawwate gocha asirratti yaalii raawwate kuni Jawaar irratti raawwate immidiyeet koos haa ta'u malee uummanni already jijjiiramni kun ce'umsi kun garamitti akka deemu nuuffee akka jiru abdii irraa kutachaa akka jiru waa hedduu eegee mootummaa jijjiiramaa kanarraa eegee dhabuusaa kan agarsiisudha. Sa'aatii muraasa keessatti guutuu Oromiyaatti uummanni jigsee ba'ee too haala kanaan mormii isa dhageessachuun keessa kan jirutti kan qophii irra jiru uummanni nuffee too waan godhu dhabee too kan agarsiisa. Malee suni immidiyeet koosii akka ta'etti tallaalanii wanti Jawaar irratti raawwate. Keessattuu gaamee kan waliin wal qabate qeerroon dhaabbilee siyaasaa garaagaraa jalatti qoodamee akka kanatti akka duritti bahee hin qabsaa'uu jedhamee ololaawwan garaagaraatu deemaa ture. Mee haala kana waliin wal qabate qeerroon yeroo tokkotti dammaqee Bahaama dhihaa kaabaanga kibbaatti haala itti socho'ee kanamee maal agarsiistu maali qabamee gara obbo Hayilootiin darba. Galatoomii Nallasee dhimma kana akkuma Ayyaaleen dura dubbate guyyaa sana dura paarlaamaa irratti muummichi ministeeraa haala isa dura OMN irrattis ta'ee Jawaar irratti akka malee karaa adda addaa duulli irratti gaggeeffamaa ture. Qondaalli mootummaa naannoo Amaaraa kan ta'e namtichi Tashaagar Agenyoo jedhamu illee waan inni OMN yeroo ibsa barbaadu waan inni dubbate argaa turre akka inni itti dhaaddataa turres beeku. Sanarraa hanqabee ka'ee akkas guyya lama moo guyya tokko booddee muummichi ministeeraa yeroo ibsa laatanii paarlaamaa waggaa shanaffaa yeroo ba'utti ibsa mooshinii pirezidaantiin biyyattii dhiyeessan irratti yeroo laatanii kan isaan gaaffiin sunis eessarraa akka ka'ee beekna waan itti qophaa'ame fakkaata. Kanarraa irratti fufuun muummichi ministeeraa maqaayyuu illee hin malee waa'ee lammummaa biyya alaa wajjiniin ol qabatee waa'ee miidiyaa adda addaa wajjin qabatee waan duraa haasawamaa ture wajjiniin waan wal fakkaatu ture jechuudha. Kanarraa kan ka'e baay'ee mormiitu ka'e baay'ee uummanni keenya hin aare aktivistoonni karaa adda addaa hayyoonni baddaadaatiin dubbachaa turanii garuu akkuma inni jedhe guyyaa sanatti yeroo gabaabaa sana keessatti aggaammin kun ta'a jedhamee takka hin yaadamne jechuudha. Egaa yoo asirra uummanni kun akkamitti buqqa'ee bahee halkan sanaa qabee halkan isuma argine sanadha bulee guyya lamaaf itti fufulee kaleessa warri uummata harka ofirraa qabu jedhamu warri paartileenis ta'e Jawaaris bahee yeroo dubbatu kan dhaame waan kun gara qabbanaa'utti kan qabe itti mari'anna waan kun gara deemutti warantaan itti deema jechuudha kan ka'e jechuudha. Uummanni duruma ukkamamee ture. Ce'umsa kanas akkamitti ilaalaa ture har'amoo booruu har'a booru moo fooyyaa jedhee ilaalaa ture.
gara muufate gara abdii kututti ka'ee ture. Waggaa lama asii immoo yeroo ilaallu duubarratti yookiin immoo gara erga muummichi ministeera yookiin immoo erga ODP'n aangoo qabatee yeroo ilaallu immoo guutummaa guututti maaltu ta'aa ture? Qoqqoodumsa adda addaa naannoodhaan amantiidhaan akkasumas immoo paartilee siyaasaatiin adda addatti qoodamaa ture kanatu hojjetamaa ture. Waan baay'een gaagaamni ga'eera. Sana booda immoo uummanni keenya maal gochaa dhufe hubachaa dhufe namoonni baay'ee ol hubachiisaa dhufanii yeroo kanatti egaa yeroo mucaa kanarratti aggaammin yeroo jawaarii irratti ta'u namoonni tokko tokko asirratti kan isaan hubachuu qabanii jawaarii fi mootummaa gidduu akka ta'ettidha kan isaan ilaalan jawaarii mootummaa dhimma walirraa qabaniin qaban maalidhaa kan sodaatameeru tokko jira alagaarraas. Warra nutu bakka bunu bu'u yookiin immoo unutu kaa'ee ijoollee keenyadha warra jedhees uummata hedduu waan sodaatame tokkotu jira. Uummati Oromoo akkuma beekamu maallaqa hin qabu. Waggaa amma kana keessatti hiyyoomeera saamameera. Uummanni Oromoo meeshaa hin qabu hiikkateera akka uummataatti jechuudha. Kana inni qabu maalidha? Tokkummaa uummata Oromoo duwwaadha kan qabu. Tokkummaa isaa sanadha sabboonummaa isaa sanadha kan inni qabu kana maal godha yeroo cabsuu barbaaddu yeroo ammaa kana baay'ee warra aangoo kanarra jirus warra oromaattis warra federaalizimii kana balleessuu barbaaddutis kan dhukkuba ta'ee jiru tokkummaa uummata oromooti humna uummata oromooti kana maal godhu tokkummaa kana cabsuuf immoo yoo argiteetta ta'e waan baay'een hojjetameera koreen dhaabbatee bajeti ramadame. Propagandaa meeqa qaala liqite namni itti qaxarame waan kana hojjeteera kuni cabsuu dide dadhabe garuu amma tokko miidheera seenaa biyya kana keessatti seenaa biyya EPRDF keessatti uummati horii EPRDF wayyaaniin maal gochaa turte uummati Oromoo uummata Oromoo ta'uu keetti siidhaa turte amma immoo salphina nutti dhufe. Hin dubbannu innee cal jechaa turre hayyoonnis waan adda addaa waraqaa eenyummaa ilaalanii godina tokko hidhuu jalqaban biiroo keessa galanii dhiibuu jalqaban biiroo keessatti ati akkasidha jechuudhaan warra akkasii ati dhaaba maxxansuun akkas gochuu jalqaban kuni akka malee muufisiisaa dhufe uummatis maaliif akkas ta'e homa gochuudhaan isa kana dhiibuurraa yeroo jalqabamu boodarra uummati akkamitti hubate. Waan isaa fi argamu yookiin immoo aangoo isaa irraa turuu irraa kan hafe waan kana homaa tokko akkas taaneef yookiin immoo ilaalcha siyaasa badiyyatii qabaateef kan akka hin taane hubachaa dhufe ol faana kadhe. Inni sun garii ta'uuf qabu amma egaa kan addunyaanis beeku kan Oromoonis beeku kan Anwaanis beeku yeroo ammaa kana kan dhiibbaa uummata Oromoo irratti dhiibuudhaan influential person jechuudhaan kan inni tanaa godhu kan Jawaariin caalu hin jiru. Horri kaan dhaabileen siyaasaas isatti aananiitu dhufu namoonni tokko tokkos ta'e jechuudha akka dhuunfaatti. Kana maal godhu isaa boodas hubachaa jirra maaliif akka ta'e hubachaa jirra miidiyaa afileetidii mootummaa kanaa ta'an maal akka isaan jechaan jiranii hin bee amma maaltu dhalatee jarri kuni kan isaan aaraa jiran maal hojii tarkaanfiin hin fudhatamneedha maaliif hin duuneedha. Nuyi kan bu'aa jirru yookiin immoo kan uummata kana akka malee dammaqsee akka malee aarsee kan baase karaa irratti mucaan kun yoo du'e yookiin waa tokko yoo ta'e baay'ee uummata Oromoo irratti rakkina jechuudha. Isa du'aa miti namni yeroo ammaa kana namni siyaasa Oromoo tokko beekaan Oromoo tokko waan ta'e keessumaa immoo yeroo keessatti waan tatta'u jechuudha. Kanarraatiidha uummanni maal godhee ubbaree. Shira kan asii moo'achaa dhufeetu cabsaa dhufee tokkummaatiin dhaabbate jechuudha tokkummaa isaa sanatti. Mee kana waliin wal qabatee egaa adeemsa waggaa lama keessa deemaa turre argaa ture namoota waan ilaalaa ture adeemsa ammatti jiru kana ODP'n keessattuu sabboonummaa Oromoo bifa cabsoo fi yaalii taasifamu waliin wal qabate gaaffii Oromoo sabboonummaadhaan. Dhalate gaaffii Oromoo uummanni Oromoo gurguddaa gaaffii kan kakaasu ijoo jijjiira
Adim sambat jiru kan ambil ye kan jesi su kan gafi ummat oromo de bisu ni denda odipin. Dalatomi gonkuma modum bankun de bisu denda ire ya do makarlati amade mu kan anje chura do bat de bi wan to ko ka sun barbada mal agamin kum mal jowar ratti adim sa meganjeru baaje harawa simiti wato ko be kamu kaba tarandura shakki ummat ke sotori kan dugum seeda woni kun yoroba ye kan tureda ummat ke ummani shakki dan ije shakki til lalam otumma kan e chuda garu isa shakki san isa dugum se de nga de chuda gabbay ifatti wan san dugum se wan tanandra kulkule yokinnan ite ummat ke sotori san isa tu bay e chuda garu namni kenya woni garin oromo ma inbe ta yirounduma dafi abdin kutatu dafi namo fitir abdin kutatu namo fi kanas dafi ofrachi dibum barbadu male o mata kee shakki to shamaki kana mardu in dugumse jura woni de ngadata jeccun dorsi son kuni garu gar tarka fitin inde ma yede nam yadde sen juro malif jowari ra targef jowari chun e nyuda jowari chun haile fida barotum sanam bodatti namo oromo daf sagale oromo teeda kana sirriti be ko chuura yero baharotum sada faile fi da jisudan plisuma oromo amma makatursi sen sirriti be kuna moni kun je chuura namota kana amma kana arajwarin waagod we chuuni to ko fama namni sigarmu faccu de mal goda ummata kana addan ko de mali kara addan sectorale adda goda e chuura juharin waato ko godo we chuun to ko fa ummata addan ko do e chuura kana lamada juhari waagudo yechun sagale oromo dabsisu yechuda malif juhar sagale oromoti namondi baye malif juhari injibbu melaf waakaani malif jibbu yet yo juhari injirane ormanni kun sagale hinqabu ummanni kun nam isa dubatu hinqabula kan namni yaado yechuda malif jibbu yette ak juhar amma akaisanitti dankata yesirti yaado kana yechun isam boda mal gonu leadership hin absivna ummata kana ka fayde hin qonna yo barbanna mantiran yo barbanna mo gandan qonna ha jerani yaadu yechura malif juara mama ka ummata oromo to kom seni begu gandan amantiran mo to ko ko dono kinna yaada dadatin ol ko dan san hamma mak isuma de ngaddu makana le isuma de ngadda kana le wanu wajju kam gaddisa gaddisa ogantu ta kana amma makati da mai ulit kabe ni be ko ichuda kanaf kun agami kana rakan kai dubat de bini lahalu kam juar enyu oromo daf kana sirriti be ko ichuda an motuma kun motuma kana yechu ma ichuda achin bo da mosa bonuma oromo kana mal godu capsuda sabonuma oromon hogga sabonuma oromo kun ijarami asgawu daf oromon baize dura mal godu seena sobasan ofra capse lama fa seena san ra kai mumal ijarate sabonuma ijarate sabonuma san tukana dalef sabonuma san mo dale ak sadarka kana kan gay enyu ejenti guddan oromo daf yote juari kana sirriti be ku yechu kana fi motumman kuni nutu motumma kenye jena male ani motumma isani ti jede wa yadu nati fakkavana garo oromo ma oromo ugad mat hanga rahmana ambatu techu hammana ambatut motumman jiru ku motumma kenye yenne tamanna garu motumman kuni motumma ani motumma oromo ti jede gafo to koyu akka oromo ni tibonu akka oromo ni tofdatu guhanta ko goda injiru echu da me dugumo oromo amma ma ka hobsate oromo amma ma akka ummata gari te melalle oromon be gafi sa gafi nikale mana timbe gafi finfinne gafi afani gafi wana dadda kan yom gafate kiya motumma ki yedetin garu mal gode motumma ki no ani motumma ki yedet ummata kan so buti gale chu so ar garu ani malan yeda arra awato ko yada yero bay challenge kan challenge echu ni opportunity dala am opportunity san nu dalay chuura tanandoro wan shakki tanandoro umma ta kees jiro ginnan bitna umma ta kees jiro san debi se nu ijar agamin jawar rat kale denga de ta ekuni to kuma oromo to kuma qerro sirrit bakati debi se ijar etmulise namonni ulfana ta umbarbanne yokinnan olar gumbarbanne namota mi katul ta ulbrataye to kuma sani sirrit umma ta fis dina fis ipse chuura well this is a big opportunity for us opportunity gudda oromo challenge ke satte argate da yede yadan gamak yete chu na motumman
just deliberately waan kana hojjatee jira. Gaafii Oromoo lafarra harkisuudhaaf gaafii Oromoo deebisuu diddaadha. Fedhii isaantu kanaan karaa kanaa ba'aa jechaa jira. Karaa kana ba'aa jira jechuudha. Malee maa inni dhugumaammee maa inni dhugumaan wanni Jawaarii mootummaa kana godhe? Maa inni mee aktivistoonni Oromoo kan muumti mootummaa kana godhan? Isaa dhimmamuu, isaa yaaduu, isaaf cinqamuu malee mee eenyutu mootummaa kana mee maal jedhee inni beeka? Kiyyaa jedhee gaafa diinni itti ka'u eenyutu fuuldura dhaqee duuf fuuldura ijjataaf? Gaafa diinni itti ka'u, gaafa diinni itti aggaamu, gaafa diinni jecha hin taane jedhu, gaafa diinni waan bee jedhuun eenyu kan dhaqee dhaabbachaa jedhu? Just ummatuma kana kiyya jedhee waa yaaduudhaaf. Garuu gara mootummaatiin from the early beginning wanni kun akka hin taane ani shakkiin qaba ture. Gaafa isaan jalqaba gabba'anii Oromoodhaaf paartii tokko barbaachisa jedhanii dubbatan irraa shakkiin qaba ture. Maaliif? Oromoo miiliyoona 560 gaaf sana isaani. Garuu Oromoon akkanatti miti kan yaadaa ture. Garaa balleeffatee kiyyuma jedhee yaadaa ture. Ani wanni ta'aa ture kun waan baay'ee duubatti deebinee waan baay'ee akka kaa'u akka yaaddan waan nu taasisu jedhee yaada gama kootiin. Ijoon hanga ammaatti hin deebine. Yeroon inni deema gaaffin tokko illee hin deebine. Uummanni Oromoo egaa akkuma sila kaafne milit kooziidha amma kan dheengaddate sun uummanni durumaanuu koomeerra jira. Addabaabaayitti deebi'uudhaaf kanatu uummata deebisee addabaabaayitti baase. So amma mee eenyu injiinar Darajii kan inni jedhe ODP'n gaaffiidhuma kanaa deebisuu hin danda'udha. ODP'n gaaffii uummataa kana deebisuu kan hin dandeenyeef amma namoonni yaadawwan garaa garaa kaasuu danda'u gaa yaada gama keessanii barbaadee tanan gaaficha deebisuu hin danda'u moo ODP'n qaama biraatiin buutamee fudhatee moo ODP'n wal qoqqoodeetti gaaffii kana deebisuu dadhabee mee injiinar Ayyalee? Galatoomii calqama waa'ee gaaffii uummata Oromoo deebisuu qofatu hin ta'in dhimmi guddaan wanti guddaan garatti deemaa jiran iyyuu mataansaa kallattii uummanni Oromoo hin barbaanne kallattii qabsoon Oromoo hin barbaannetti kan deemaa jiran dhimma guddaa rakkoon jara kanaa walitti nu buusaa jiru uummataa walitti isaan buusaa jiru gaaffii uummataa boru deebisuu hin danda'ama filannoon booda deebisuu hin danda'ama dhimma afaanis dhimma Finfinnees filannoon booda deebisuu hin danda'ama rakkoon qabu wanti guddaan kan. Uummatas mufachiisaa jiru kan shakkii guddaa keessa nu galchaa jiru haala gara ce'umsaatti gara uummanni barbaadutti ceessu osoo hin ta'in gara hin taanetti oofuudha. Waanta hunda kaasuu hin danda'ama. Sirna federaalizimii kaasuu hin danda'ama. Heera mootummaa kaasuu hin danda'ama. Roodmaappii gara fuulduraa egeree biyya kanaa fi Oromiyaa maal akka taatu kaasuu hin danda'ama. Humnoon dandaddaa miidiyaa kan diinaa qofa miti miidiyaa mootummaan hogganu. Irratti ba'anii waggoottan tokkoof ji'a jaha kana maaltu akka haasa'amaa ture maaltu akka dubbatamaa ture hundi keenya kan argaa turre wanta akka ijaarsamni federaalizimii sabdamneessaan kun sabaan ijaaramanii dantaa ofii kabachiifachuun akka dogora ta'etti akka waan yakka ta'etti akka waan wayyaaneen qofti dhimma kana nutti fidetti lakkaa'uudhaan busheessuudhaan miidiyaa irratti olola. FM jettaa miidiyaa televizyiinii jettaa biyya keessa biyya alaa duula guddaatu godhamaa jiru. Miidiyaa mootummaan hoogganu ETV irratti ba'anii maaltu jedhamaa jira? Sagantaan qophiin adda addaa kan godhamaa jiru dhuguma kan ceesisa kan waliin nu galchisu deemamaa jira. Miti gara taanitti gara uummanni barbaannetti gara uummanni irratti waliin galinetti biyyi kun ganaa wanta irratti waliin galne hedduutu jira. Kan irratti waliin galame hedduutu jira. Kana jechuun. Sirni darbee sirni waggaa 27 wayyaaneen ijaaree asiin dantaa isaatiif asiin ga'e kuni dantaa isaatiif asiin ga'e caasee fafan isaatiin garuu istiraakcharaalii keessaa qabnaa hirmaannaa keessaa qabnaa Oromiyaan achi keessa jirti dantaan Oromiyaa dantaan sabni Oromoo achi keessatti kabajama gara fuulduraatti inneeti uummanni Oromoo kan eegaatii jiru rakkoo hin qabaata sirriidha hojiirra oolmaansaas. Keessisaas wanti fooyyee baay'ee jiraachuu danda'a garuu haalli wanta amma godhamaa jiru wanti waggoottan waggaa tokkoo fi ji'a jaha kana godhamaa jiru wanti darbe kun waggaa 27 kan dhufame kuni
totally akuma sirnata ka structure itti sirriya kantanetti wayane wanu tifid amma wayane wan kaate wanu ra kaatef sirnis wanu ra kaef abban re wanu ra kaef akabar baade gochu dandenya kana boda humni branji ru humni orkun jiru akabar baanetti sirna barbaanne ijaranna kanjerudan mot ma kanatti maqa caumsatin maqa jijiramatin ittinamani itti senani akabar baadanit garbar baadanit media qabatanito garbar intanit ofajiru kun ummat oromo shakki gudda ke sagalche galchati ture onni olola media tin asama ture inni media an ololan matan janjessa banito bakadaddat social media fi media motuma gochaturan kara motuma kara odp tin gedinit ufu calqabe garbarat ta kajijiru dan garbarat ta ka ofu barbadan kesa kesa sai dagati jir umaragani nam walitti bagna mal mirgasani ta ka partitti walitti makamu ni dandam garu mal wali gallet mal godamet qabsawon oromo itti amanani nu ceesisa hagafilannut nu ceesisa hal makana nu ceesisa irgafilannon boda wahanti dandam qabu hiramotu mas dandama sirnota sirna federalizmi tona irratti mariatame wanti qonamu qamni motu hummatan filatame kan sirreesoyi amma ke sagalani garasanati gara digum saati gara danta hormon kabachi zatti oji sani izani oji sani mali nu ceesi suda aga filannotti sirnota wan barbaachisan filanno af kan barbaachisan caasa motumma bilisate ijaarudan garasati no ikaratu ujinsani isani garabratti parti walit magna akas gona achi gona kanat galan itigafata magudda kanirat no motuma kana gamafratin gafa dufani motuma kana ango kana qabatani asgani qofahan masani ittifufu halum kanan ittifufani jesus abdin qamno ture adem sakesa wal gargara wal degara parti lejranin wal partlin oromo heddu tijra isa wali wal taani hayyon oromo heddu tijra bektok oromo heddu tijra kana hunda hirmaachi sudan ceum sakana support godani utba taane gara oromo office biya kana office sabota biya kana office faida qabutti wali galte annu ceena yennet kan ega tur mallit garo manni barbaadun faalla akadema mumal tutaze daba kesatu mal tuma mumala huma meti kana kana tawdan calqaba kan kana bode opidon jechun umama sitti opidoni opidon umat inumamne ofif kaju alfinumamne opido kanume tipellefitume wayanetume opido wayanetu ergamasa kayosa galmaqamu muldata visioni qabu irratti fi'achuudhaaf kanuma opidoon kana hin beekna kan ummatatu beeka isaan mataa isaanii hin beeku kana akkamittiin kumamaaf maaliif akka uumaman hin beeku adeemsa keessa garuu nama waan ta'aniif sammuu waan qabaniif yaaduu waan danda'aniif gara ummataatti ni deebi'u gara fedhii ummataatti ni deebi'u ummata kana ni hoogganu kan jedhamutu jira malee calqabuma kan opidoo rakkise tarsiimoo hin qaban garamitta kademan qaban mul'ata hin qaban kaayyo hin qaban eessatti deemna maalitti deemna akka dhaabaatti waanti irratti walii galaniitu kaawwatan jiru kanti balleef bocee itti kenne aan kan bulan dambii ittiin bulmaataa kan isaan kanti balleef itti kenne kanaan bultu itti kenne alatti pirogiraamii tiplleef baasee itti kenneen alatti opidoon uummata kana uummata biyya kana uummata oromoo asiinan ceesisa qabsaayitan asiin geessisa kan jedhu waanti lafa kaawwatanii qaban hin jiran kanarraan ka'uudhaan am jijjiirama kana keessa bilisa ta'uu eegallaan bilisa erga ta'anii wayyaaniin erga irraa ka'ee namoonni adda addaa achi keessa jiran kan akka muummee ministeera Dr. Abiy yaada mataa isaa qabatee deemuu eegale achi keessa namni dhimma kana akka walii galteetti waan irratti walii galannatti hin fakkaatu difeendi wal godhanii wal amansiisanii waan deemannatti hin fakkaatu osoo walii galtee irra hin ga'in gara tokkotti dhiibu karaa barbaadanitti dhiibu haga sadarkaa kitaaba barreessanii barreeffama adda addaatiin gaayid wal godhanii
gara tokkotti wal dhiibuu kan jiru kuni kan madde maalidha kanaaf kaane as gahuudhaaf kaane achi asii kaane achi gahuuf kaane kan jedhan akka jaarmiyaatti akka dhaabaatti hin qaban kanaaf namoonni dhuunfaa dhuunfaadhaan hoggansa namni jedhe namni kamiyyuu dhaaba kana fuudhee olii gadee oofachuun nu dinquun qabu jechaadha maaliif wanti gaayid isaan godhu kuni karaa keenya miti kuni toora ittiin kaane miti kan jedhan waan hin qabneef ofii isaaniiti irratti walii gadee akka jaarmiyaatti kanarraan kan madde achi keessatti namoonni sabboonummaa oromoo qaban namni quuqama oromoo qaban namni saba kana saba sirna abbaa irree adda addaatti cabaa ture kana ceesisuu qabna jedhee itti amanu achi keessa waan jiraniif walii galuu dhiisuu danda'u kana kanarraan kan ka'e humnaan hojii irra oolchuu humnaan waan barbaadan godhachuutu deemama jira karaa biraatiin oppiidootti kan makame namoonni hin beekna baay'inaan heddumminaan namoota muraasaan kan hafe jiraachuudhaaf dirqamanii biddeenatti nyaachuudhaaf jiruu isaanii maatii isaanii ijoollee isaanii ittiin jiraachuudhaaf warratti galan malee uummata oromoof qabsoomna'ee namni oppiidootti gale qubaan lakkaa'amu qubaan nama lakkaa'aman hin jiran keessa warri kun immoo hoggansa'anii warri namni kaawwatan gara barbaadittoo isaan oofe akka qabsaa tokkootti. Wareegama kan falanii duubatti deebisuudhaaf qophii waan ta'an natti fakkaatu maaliif kaayyoodhaaf manaan baane akkuma hojjetaa kamitti akkuma hojjetaa waajjira kamii hojjetu akkuma ispartii kamitti hin hojjenna biddeena nuubaa daabboo nyaanne inni itti nam'an gaafa dubbiin dhufee gaafa karaarraa akka barbaadetti maqamu irreegachuudhaan kuun achi quraa kuunas quraa kanaan deemu. Baay'een isaanii immoo hannaa fi waan adda addaa keessa galaniiru lafni oromoo hatameera kan hatame qaamuma kanaan oppidoonaan hatame lafti oromoo iyyineetoo wayyaanitti iyyaa ture kuni kan haala mijeessee harka ta'ee luka ta'ee lafa kana kan achiise oromiyaa kan achiise qullaa hambise uummata kan buqise oppidoodhaan kallattiidhaan wayyaaneen. Dhufeetoo uummata keenya keessa deemeetoo uummata kana hin uummata keenya hin dararree uummata keenya hin saamne isaan qabateeti oppiidoo qabateeti kanaaf jarri kun amma sa'aatii kana ka'aniitoo hoggansa paartii kana gara barbaadetti oofee inni yeroo kana jala dubbachuudhaaf rakkoodhachaadha maaliif tuttuqaa adda addaa keessa namni qulqulluu ta'eetoo difeendi godhee dhaabbatochi keessa hin jirre taanaan. Karaa ittiin kallattii uummanni oromoo kana barbaada kanatti kun hin ta'u jechuudhaaf fuuldura dhaabbatanii dubbachuudhaaf haamilee qabu yaadone kanaaf ammas kana waan hunda jeeqaa jiru tokko wayyaaneen kufnaan humnoonni adda addaa humnoonni sirna federaalizimii kana sabaaf ofii bulchuu sabaaf sablaboonni gonfatan kana haa xiqqaatu sadarkaa caaseffamaatti ni jira hojii irra hin oollee. Rakkoo adda addaa qabaan jira warri kana balaaleffatan itti tinfaniitoo waajjira muummee ministeeri qabee waajjiraalee federaalaa qabee haga gadiitti haga bulchiinsa magaalaa Finfinneetti itti nam'aniitoo kan dhiibaa jiran maqaa ni deeggarraa jijjiirama kana ni deeggarraa gara gaariitti oofna kan jedhuudhaan garantaanitti oofaa jiru humna adda addaatu jira jechaadha humna adda addaatu garantaanitti oofaa jira kanaaf abbaa kan ta'e ceesisuudhaaf ce'umsa kana gara. Dimokiraasiitti ceesisuudhaaf abbaa kan ta'e mootummaa kan ta'e kan imaana uummataa fudhate mataasaa yaada biraa qabate taanaan warri kaan maalaa godharree kun carraa guddaadha isaaniif warra gara barbaadanitti oofu barbaadaniif carraa guddaadha. Gama biraatiin kan tottoonni nuti abiyyootaawwi dimokiraasii kan jedhamu warraaqsa dimokiraasii kan jedhamu isa kan TPLF balaaleffanne malee sirna federaalaa walitti kun waan ta'u miti waan hin fakkaatu kuni. Hin ta'u kun waan sirni kun ganaa hin ijaaramne biyyi dimokiraasii hin taane dhaabbileen mootummaa bilisaan hin ijaaramne hagammaatti paartii kanaan adda waayee kanaan walitti makamanii isaan utubamanii kan jiran kanaaf adda waayeen tuttuqamnaan sirni federaalaasiin tuqamu heerri mootummaan tuqamu kan jedhamu soba kan uummata sobuudha kun adeemsa kun ittiin karaa haxaa'uudha amma karaa haxaa'uudha. Kana waa'ee paartii kana tuttuquun waan barbaadan sirna akka barbaadanitti kan isaan yaadan kan ji'oogiraafiidhaan bakka adda addaatiin kutaa biyyaa kan jedhameetoo kan sirna
dargi Haile Selassie gara sanatti deebisuudhaaf karaa saaquudhaaf paartii kana paartii biyyoolessaa in dhaabuutti deemaa jiru malee dhuguma paartii qofarratti hin dhaabbatu. Nummoo kan jechaa jirru amma akka paartiitti ta'uu danda'u garuu sadarkaa yeroo namma keessa jiran nu ceesisaa jenneeti amaanaatti kennannee deeggaraatiin jirra. Deeggaraatiin humna kana deeggaraa turre waggaa tokkoo fi ji'a jaha olii deeggaraa beekan turre beenuti. Gorsaa deeggaraa qaawwatti agarsiisaa qaawwara qoddoo rakkoon jedhutti agarsiisaa kan geenye calqaba qabees gaafa muummichi ministeeraas soomamee wanni ta'u wanti adda addaa mormii adda addaa kaanaan hiriira nagaa baasisnee deeggarree Oromiyaa irraa nama waamnee magaala kanatti kan deeggarri nuyiidha. Maaliif deeggarree taba miti taba ijoollee fi miti waan inni ta'a haa sappoortaa ta'u haa deeggaramu. Yoo deeggarame qaamni kun adeemsa keessa humnoota Oromoo ofitti dabaluudhaan nu ceesisuu ni danda'a. Dhiibuu hin qabnu carraa argamitti dabalachaa deemuu qabna malee duubatti deemuu qabnu inneetti osoo Oromoon hedduun qabsaa'onni hedduu shakkiidhaan ilaalanii nuti itti dhiibaa jirre. Adeemanii itti sappoortii ta'uu inni ta'u garuu adeemsa guyyaa guyyaadhaan faallaatti deebi'aa dhufe taateewwan adda addaa. Ta'aa dhufan waan tan ta'uu malee ta'aatii dhufe waggootaan tokkoof ji'a jaakan. Obbo Haayiluutti darba amma namni komiiwwan garaa garaa kaasa keessattuu olaantummaatti fayyadamee fi qabsoo qeerrootiin cabsineeti gara olaantummaa sirna nafxanyaatti nu deebisuudhaa fi gara sirna federaalizimii diiganii sirna waltawaatti jijjiiruudhaa fi yaali taasifamaniiti komiin garaa garaa. ODP keessatti dubbii kana dubbii gama uummanni fedhii uummataa dhiisanii gara sirna nafxanyaatti harkifachuun kun luucca'uun kun maal irraa madde sitti fakkaata? Galatoomii dura lasee waan Darajjeef Kaachiste irratti ceesisuu danda'a kan jedhamu irratti jechuudha yaada ilaachuun barbaada. Ilaa ceesisuu yeroo jennu gara waan gaariittidha. Waan gaariitti nu ceesa waan badii tokkorraa kan jedhu irratti waa tokko ceesisuu yeroo barbaaddu immoo yalees dubbateera galma qabaachuu qabda. Fedhii uummata Oromoos akkasumas immoo kan biyyittiis walqixxaan keessumsiisu waan bartee ceesuudha kan qabdu. Ce'umsi Oromootiif hooggantoota Oromoofis ta'ee uummata Oromootiif uummati Oromoo ce'aa dhufe. Akkuma beektanii ce'umsi wareegama gaafata kaayyoo gaafata galma baruu barbaada. Yoo argitaniittu ta'e ce'umsa sana keessa ba'uudhaatiif karaa baharratti hooggantoota 15 dhabneerra. Rasaasa Sumaaleedhaan jechuudha. Karaa Jaal Magarsaa Bariyaan hoogganan. Asiin immoo karaa lixaa immoo summiitiin hooggantoota gara 8 dhabneerra kan Jaal Leencoo Lataatiin kan hoogganamaa ture jechuudha. Addi irra jiru kan Jaal Daawud irraati hafan jechuudha. Sunnii irraa rasaasa irraa hafaadha uummata Oromoo kan ceesisaa dhufan jechuudha. Geessanii hooggantoota yeroo har'aa jiru kanarrattidha kan isaan nu geessan. Ce'uuf amma uummanni Oromoo akka isaan jedhamiti shoorti moomerii miti kan qabu. Jarri kun waan godhan beeka. Jara kana dhugaa dubbachuudhaatiif OPDO uummata Oromoo kan fixe kaniisise kan lafatti dabale kan salphise uummanni Oromoo beeka. Jennee maalidha egaa dargaggee keessa qeerroo keessa qabsoon uummata Oromoo warra akka Jawaarfaa kana dhale. Jarri kun bakka deemani beeku. Maalidha uummanni Oromoo maal jedhee? Jarri kun nu miidhaniiru ammoo ijoollee keenyadha balleessaniiru nutti adeemaniiti nu haceessisanii gara filannootti nu hageessisanii filannoo dhiisan immoo mari'atanii nu bulchan jedhee itti laate jara kanatti jechuudha. Kun maalidha isaa booda uummanni Oromoo akka namaatti yaade jechuudha. Kuma namni akka uummatii guddaan tokko yaadutti yaade jarri immoo waraabessa ta'an ammoo uummati Oromoo as deebi'ee maal ta'e gogaatti waraabessa irratti gogaa fe'ee ari'uu jalqabe jechuudha. Kun uummati Oromoo dhugumaan hayyoonni Oromoos adda addaa shakkiin otoo jiru jechuudha. Ani karaa mataa koo gaaf tokko jara kana jiru dhugumatti kan uummata kanaa yaadan jiru achi keessa jiru baay'ee xiqqoodha. Kan nama ajaa'ibsiisu baay'een isaanii immoo faayidaa fida.
enga do anta insittim adena ummati urumo hamborati akbala tercha nuti asjir kanazbule inni kanimmo dodola shashamanni kanisan qindesanimmo adena ma bishoftu adamati mo warana majir jollen warana majir tikuffatte yechu orri karate barate kuno magodani jeesani rukutani kufiz waran yero senetti jerri kunimmo soresota oromo re gara jalarji dufani waamani lafakfudatani marisisu malgochu le kuni ofittikabu umne oromo mali tragochu lechu namne denati wanita biiron to kogaru gaficha kana marisisatu faida yero hundu marati kan kayechu kana fi ceumsa ani ceumsa takkayu adem be kunu ceisisu jede akkasumas immo amma ahangam makanas immo numi dode yanechu akumati yette malif gubatel ilal jinafta jumma kun maloji asit keset derare ilal charakun ani ittigafatama kan godu o gantota o pidio yarosana worakka bulamma magar safa kesumat amma qabso kana fashalaut obulamma magar sada kanani ittigafatama godochu nama kamittin beektoti nama qabso ro dabarsite tilat ittiyama tori afis asinjachu ilalcha naftanyumman ilalcha sabamiti askeset yero amma kana motumba oromaya oromoti oromotu biyitti ulchajira yero ente ormi nama gaddisi sabayi masara motumma kesa kanjiru adiva zero ta yokini mo gorsito ta economy qabadda gorfo ta dimma hawasumma qabadda gorsiso ta dimma seena qabadda gorsiso ta dimma siyasa qabadda oromo enyu tujira tokko yedatina ama gorsitu imma hawasumma kanjiramu tokko yorutu eshe addi taibatin ojira lagodani kuni wan be kamudachu oromo tasabonto ta mata ulqabatani achikeset diiban an durachu ilal jinaftanyu macalu kana kuni enyuf diemama malgochuf diema jiru jarikun hoggan sedenerra bode lamabora yochal jenne oromummatin gurmaun bandita oromumma oromia kanjedam injiratu kun ololamitin kana jawarit iyature ittigafatumma isarajiruf caljeda turennis yeroba ye hollol worakan ojinin anatutti qeyu asu amalechu yeroba ye innemma isarati ta ekanes begna ittigyadame plan ditti ta e achifune hirukunna nu isa gardir rabatna ummati oromumma yechun kase umman oromo amme jolle edena jiran kana galate fechu qab gergaramu qab asbahani ummati bahani galate fefu qab jollengu jowar nam tokkora nam tokkommo yote emmo influence insammo asmiti waan kun baaye waan balanutti fide turechu jowar qabso ummata oromo tudal kana waan taif jolle oromumma ramale akkana makani akka orma mallaqano tola jeesnata e akka orma ay maltuna dibe ajajan furadda jedo tota e olantumma seera himbe ko olantumma seera njurute e wan kee se juru yona kana ilalu qabd kuni haramiti haramiti haye dure abao buda daud ibsa yalati akkasuma buta turan shuferi buta turan egdota buta turan aljeda turre ro sanatti chu mali fi aljeda me undi kuni akkasu gaga ogendota odp egdotesani bira bahaydani ukamsaniru torbe darbechu bahaydani manasani fattashani mormake kunnaydani aba epp edamu kanaf imma maddamari kana dubbanna mormake kunnaydani akkasuma jawargintana kana rabasanitir rabasaniyechu waan kana kana tujijir tokko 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 kenyeratti hin ufachu opidion tokko mal nunjere mali ate kasete yennan mali biyita yenne gafan yennan jerrikuni amma demse amijiru kunede dura jawarin nyataed isabode sini nyataed orra mor orra keku isabode monatti dufaed
ofifin iyya jiraade ummanni oromo kana ilale bektonni oromos kana ilale qitan geessu jira oromiya diigudam ila sile dubbadde enture ummati oromo kan qabu tokkumma saqofa maalle kan qabu waranan qabu baye murtaad ammeddu kan argine raachu akka ummatatini danni kana kuni kan ta ajuru dura michan kuni yorukutame yecha turan galgalam televizhini to kona ilala ture tedros rukutamnan bitin sayira waran etiopia mu amera kuni mo yorukutame akasumata amale wan to kota unqawere opidio kesetis wan odefa majuru juru ittima tore micha kana techu torbelama iyite isti akuma saarefa yedama tore torbelama de deefti salba harka kenya jirecha tore tokota korattechu opidio jala hundi kenya yujira himbanu jalaati nutechu malifi opidio motumma kana yo baru barbadam namni biye bulcha juru ko afan oromo nafana dubati namaje de nama ariye be kuda yoro ministere tur told the israelites to the people jibamiti nutechu biro gale namni lakina fana dubati nama mantana je de sabbonumman oromo biyedi gana majere olgei ratina madubate de olgei hidam tota oromo holitti qabechu nem wayina matako duwamiten na wayina mabilche biye bulchu tenani dubacha ju ni ballesina oranu jalatin jilbe famne namajere kamera chu firana jala qabede ni ballesina namanu jalatin injilbe famne namanu jalatti eje embulle wanu tijen ni ballesina namayere kana kana yero sana ittimu qabu tre sanis dure sanin ballesse worachke sa qeku ballesse gara kenya tidu gara ummata oromotti ufachu ummati oromo kalesa yero ifsedna latan sananan turi jirri hundinu ammatokko torba msaddetta yero ta namni gad yero hol biratti arge aggami oromo rattite aggami ummata oromo rattite waan baaye daraje nutti meresila waan baaye nu barsiis horri jawari na kadina tilalan isani tudura jawari ret activism ojecha ture yoro nutti rafayu ture biya la yon time zone insani yoro ani ta efechu oromon tokote enni qawwe bosona jirus duulli kun duula jawari ret duwamite oromo ret dai ummati akammat hangamaka hagalete famani orumumma ratte ketojetan jechura abbotinke orumumma qofaratti akojetan amayyu hagalete famani jede orumumma ratte maljede isan jecha jiru maljede media mani media yero baye anani hordo fonjerati orumumma ni etiopia ujinin olinsimatu jecha jiru yohinsimatu te imasa yohinsimatu te simata ne tetifumna jede orumumma jechun kan ijarame ummata oromo fi damale akka etiopia nuti barbaanne miti echa jiru gara engineer daraje tanf amame adim samajiru kanan me ke satto me abahi rumma fi dunin danda ma ke satto baradde bakura sagal sagal tami sadi yero ministry mumme durani warreni sanini morman warreni sanini qita falmu danda na toftatin ke sadu dir betta mesani fulduratti baantu jira akka karatte fulduratti bawunin dandama garagarumman qabatu ala majuro kana wali wal qabate galato mi gafi garida baizi odo kun gafi ke kana lebsu dafi isandura nu cheebsi su kan jedu san irato don waato koyede nu cheesi su jawab se nu cheesi su kan jedu gonkuma garofi fede ni tu cheesi su barbaado odp opido na kamio opido bi fala makam opidion nugu moromo fedi oromo ke nanga fi oromo de bisuf kamani si jiraachu malu opidion nemo ilalcha haylo nge desan ilalcha naftunyuma o kenan ilalcha naftunyuma san ke sat qabani garzetnu jesuf jirani si moinjiru garamitnu jesu da ma garo fi fedan sanitnu jesu barbaado garo ummani oromo barbaado zinna garo ummani oromo barbaado ntain garo fi barbaadanitnu jesu barbaado gafid moromo yoni la farbutani fkana
gafi oromo kuni gafi afani gafi bulchi sadanga nanu finfinne kan wonni san jilafarra butanif garo fiber badasanit wanu cesusu barbadanif suni moechun oromo naket garasanit ceu dafedin kap oromo kan barbad oromo masaret sabonu masaret kan yaram bebiti sabonu masa kabate oromo masa kabate biye sabuta wantate biye tintune biya sab hunda haftaatu sanit ceu barbada amma kan arga yuru akasimiti faizwe kan ta ayurus kan arga yurus akas wakasim fakkatu ferinisa garas yechura gafisa atamna kaftasanit debu dafi gafi amma tena deb kafsan debu yechura senar abarchura dabannat fakkatu wonum tam ta yurgun senar motum mangu senar ambarne yetan yada yeronu makamiyu yeronu makamiyu yechura baro makamiyu yo yadan ummatam mone yokna siyasan ummatam mone qawedan ummatam wonden hugnan hirredan hugnan humnan ummatam wondenda hin turamale hin bulamale yechura kana dubati demni lalu nande nyam fakkenya fyechura baraku da sagal sagalte mito kobe yechun yero motumman ceumsa tplf lady gonu iyare misani tplf yerosan humna qawewan qabduf humna olantuma qawewan qabdufi yero raf muwatte yirtita yero raf muwatte hamo gadera raf bitert garu duguma lappe umata muwachuwan indennef samuna worumata mata muwachuwan indennef dumnishi imbade inkufe yechun yero sagalte misadi akayetu sanitis woron yero sagalte misadi yero samuwade san siyasa wan muwamnef yokinna lappe samuna mawan muwanef finali malta yechura karatafu sanin ol karatafari yechu ummata muwachuraf yokinna fedi ummata muwachuraf yokinna ummata kana amansi suraf siyasa gafa siyasa radad abde jetu garamiti dem security ti dem yechu security humna anjechu humni kunu mawal humni yero teef si utubudan da sigargaru anda male akabakka gechu sintasu yechu lamata muwa wan nadi ubeta yeroba ye mumich ministera ani leaderi demokrata ada yeda wanni la farati to garu isan fallala namni yaadan yokinan demokrata ta yokinan yaadan namu mu barbad yaadan mu amale wan brati magu amma kan taajiru asini jechan yokinan umata fundura dabatani wanni jedani wan brati wanni mo kallati la fati mulati chaji wan brati mo echun motumman fe demokrata ta yokinan samu demokrata oga yokinan ani nama na jesu namani duujedu arra hojirin jedu ngodu jedu san kisa galum kabutre kana marga jurumaini falla sanin jechur baize ko edamun kunis gari tawulanda garu edamu kana gari tasu akamit gari tasu jechur fudachi sudan nama be haso fifte fundrati diate aman sifte yo yani sun gari te fudatamate ya adam fudachi fifte aman sifse karati demtu sanit luchesun indanda angaru kan jedu mani sit ogansi oromon itabdate 4 kilo tikenne butame jira jere yada namota feri yada braka man yokinnan akuma tanandu rajedansan ay tplf na baddu kanoroma oma miti ko rajedansan akaste yede yada yorodum malif amma hogansi oromo itofabdate itof kennesum butame jira nu jesus suwan dandawu kan nu jesus barbadus gara ilalja naftanyuma okinnan ilacha walta sanit nu jesus barbade debe wal sabonuma kana chapse biyati tan gara fi barbadut lu chesse akasit of udafi deema yede yada enda akanat kuni esu humnanu esanna mangani kuni senar rabarachuda sero to biye brat rais barachuda isan mahana rais barachu of rais barachu kap aso yero deramiti yero gababada yero ogota diddemitor bakeso dontain hog jiwo ogota sadien darban kana slaluda be khale namun gabbani nas mal yerani nas ayachole wor yerani sarganit mademani worri kale yemayadagim rijimirja yerani yuma brade mani yomi yu kana kara kana mo undanda anje yadan kara kana lappe na ma mo undanda kara kana amayu an damsiki ma wani yek amayu bakada abatan kan abatani oflalani odo waye ummata kana dubati debiyani namota dimilalwa jintani maratani ragari namale akara kana kara mai san diman kana ne yoma badita emale barri sati sagar adaduma wan kabudaf zamanu zamanu kinna rogadi demitokko ogina
hogga sa dogga fu dubatu ode bete kana fi ar garagarumma qaba ara yujum bare technology baaye fagate namonu taate tokko bakka tokko tite taate yeroga baba kes bakka brat dage chuda kana fu bakka kana dabatani ammayu motum mara woninaw dabate oflalu qaba mali lanjedani devi mu akumor moti salfachu qaba oromunun salfata jechu olgeno donton ol salfachu qaba salfachu itiqanaw qaba dugongoro jetan kana qanaani itisalfatani oromo malun jedet malgo da jeda kanyu kana kara kana lalachu qaba jede yad kanafu esanu isan ga jede hiyadu oromon imma sirumati dammakechu tahten jawarrate hun baize na baaye dammaks baaye malin tahde kana tahden gun highly organized tika jawari de gwasi hofte duriye tisensifte achimbo demo maybe no one knows skinder narga hite ebolo takas godo kinan bala dara takas godo yechu dendes ha wonne khara kharani sinto debiti mu ammo erguma kunta eyu mufata okinan komina ma lafarat ofajur khar khar khallati biraqab sifte okinan sabaf sabata uliti buwe deni mulizu daf demun gunis rakko biraqab kanu basu uga qofa kanu mata kana basu uga qofa kanu cesu dendo uga qofa kan isani ho uga qabatan uga zani kan itini bisaju dendo khara khallati uga tin qofa so ba esayu lingen humman nimbeka wana mata ti lafarat ajur kan simbeka communal violence isan umuraf de manganas homan sirittu bata umman ne amma isan lidi godan kana baizwe wallala miti itofgate itofamane male wallala ta etimit karafu motumman habate adem sasirittu lalu qabaye de namanal me sila gafadftani wanto kona kaftani turtani wahila ke zake sanani tokko akka ero makana to anna jala jurunatte imtani me wan kana si wal matti qabat nutti bati hidan formatanta galatomi akumatu kaste am yero kana nanno harra saati nanno saati turbatti nanno biro kenyatti nanno labu biro kenyatti humnonne nagenya polisi finne fi humnonne nagenya waltani mandisa kenya nama nuguse fayisa jedamu nubra lakna yanne to gar biro tide biaju addadda fafcaje to jiru nunu nargachu ndandenya katirata eti addadda fafcaje lakna yanne gar biro tiyo de bunu kan ko be taraksisu ndi kan addadda ti gore oso de binu nubra qabani ti garagesan wani ta niru fu de maniru sanaboda ti gara kana kan dufne sadarka kana ti de mai racha hidan furmata taafin tausa bullet lalla isangaru tide matijiru gubbara jar qabu fi uguru fi yukan ajjesun wan daddabani fi wan jala fashalaif am garamit tide majiru toftaji jirani jala qerowan oromiya ke sajiran activisto tajiran kanaka kenya hunda walit qabani anito humnan humna waranatin ummat oromojil be fachisu kan itidemat jiranam wagga tarbekana oromian murasne chunindandama walakkay chunindandama wallagagutu guji humna warana yeleturan command post yeleturan dugad bachodaf imma kana le akata utti ummata dokana jiru akata utti cina dabne mormudaf afan nu qabe jira mal tafan nu qabe afan lamanin lollu tofta lamanin lollu kara lamanin lollu motumman ku motumma ke yetu qaba humni warana kun humna ke yegudachu qabna male humna biratin motumma kana lollun wal cabsunu ta kanaf gara siyasat gara negotiation ni siyasat de be me de feto humnonni motumma kana ratti warana banan humnonni wabo hiatan debu uqabu isatunuf waya humnasi motumma gdugale sakaban gallakisne akaharat qabso ke dubat de bisne bosunatti galle lolun dubat nu de bisa debu uqabu kan jeru dani oto manni mi da moto manni wallagaf guji sababa warana kanatin sababa warana kanatin mi dama frakon gudan ragawu
sagale le ta ufin dandenye uga dubachu sagale intanef umman nanu brajiru urumun nanu brajiru sagale ta ufin dandenye wal wanni ta unqabu wal falle sunqabu hanjeru akas gone garu kan taature taaten wan bratechar kanu bachature kan nuuf galajiru motum mankun waran nakka abatu imbarbadu waranat waranat demu an waran anjil be fachise bulchu akabarbadu amma nuuf galajir argati jirachar fedin in command posti walla gafi gujit bobase wagato ko ummata ka taqatore kuni dogma hunna wa yihunna isawaranu tontain sababa godate ittin ummata siyasan cabsu ummanna kamata wali qabanni cabsu ittin gabrom suaf kan karor fatata usar gajir amma sababa kanatin sababa amma oromiya ke satti balan kun umamen oromiya walqitte se chala makuno motman oromiya walqitte se ti yiromatti command posti guto oromiya tilabse oromiya humna waranatin bulchuraf itigalechal kan gafit slekaste daraje gafatte abbayre inta amonta kan jetta deb sun barbad motman kun abbayre ta uintendu abbayre an bulchu intendu malif abba re ambulchuraf matasatif ogumma matasabarbada bekum samatasabarbada tofta matasabarbada motman kun matan saati lafan qabanne security motuma kana lafan qabanne soba mbeina warani motuma kana lafan qabanne warani motuma kana kan qodameeda saban kan qodameeda fe yeddadati kan qoqam kan qodameeda kanaf akka dargit yokane fa akka wayyanetti abbay renta ebul chechun wanta umiti garu maltu abiy digama biya digama motuma kun biya kana tidiga digama malif digama namni kara barbada wali galtan biya kana ratin godamne samni wali ngalle biya kana garmi takajisu wali galtan rangamne humna chike sa jiru sumni warana sumni tikas fedi to kun qabu garagaru ma guddatu yira fe dadda chike sira akabiyat lalameto ak national interest biya qabsi suti ka mit kan de ma jiru samni hunnum to inama ras amara ni romo to asit in aske sa jiru divisionin wali rameto ummata ke sajiru warana ke sas nijira kana tofta kana inta wayane nis kane abba retate tofta dan demokrasi soba fakkesudan wagota murasa akka qama aknama demokrasi drir sotti ummata go wamsudan sakan qabeñan sakan wadaddatin tofta dan bitudan so tayettet wagota adems kesan abba rumas hamat galtemale etgalafa qabatte caasa dirirfatte humna nageenya tika ummata geete dirirfatte aji abbarumataati male utaalte abbarumat ingalle motumman kun muhumna kasiyun qabu echada nanta ato yedeyu hinqabu ummannis mo fedin ummata bilchinu ummata bakkasana injiru yero kanatti ummann kun abbarumman bitamuuf qopis miti fedisin qabu humna fi karor after simu ofra abbaru mafra bukusus niqaba garu malifta malif biyidi gama anja chaidunuti biyidi gama ala kan andemna motuma kun biyi etiopian jedu kan abiyi guya farz kun nidi gamta ala kanan soba biya kawan foundationi gudat abateto waligalte an umman biya kana kunun sajiru miti soba ser motuma di gamnan sirin federalism di gamnan abbaru ma dan bulchu afu mata sagalen mata dagam nitanan yada namo kamsu andemnan biyikun ittifufun dandesu kanaf kuni wan intan ya garamitteka de mamajiru kun kanist de mamajiran abatani oto ofilala ninje da kun indemsisu cesu amma sadarka cesu sindandani cesu sindandani abbaru mas gochu sindandan amarako biyesrako ke sagalani ofiyefis rako ke sagalani tanjiran mega marin kenya satin kenya sakade majiro natte majira director kenya natte majira me ama yada golabbi sin sadano kana fe kenya tanin barbara gara filanno tide majira filanno da fi jota murasato hafa gama kana tin kesa to mo ega qabsoni oromo kuni qamate mbuta me gara tetti kararra maku an yada sin kaftan tu jira mi akafur matatti maltu taw qaba abile oromo ramaltu eggama ummata oromo ramo maltu eggama parti biya bulchajiru kesattu kana manamma namatti kename kararra maqejame
etti dubbatama jiru firra maltu ega mega gabab sati itsin sadan rawiya dan fudadda acuma ne tufu fe injinar yede ayye filanno wal qabatay filannoni dirqama ga motumman to ko motumma ummatata etti fudaf filanno barbaaji sada motumma ngon kanas ge ha ceesu haga filanno otti biya kana ha ceesu su jede jedame et kanas asgame filannon akka carrata e motumma dura bayre wayane kufufi filanno wagala ma afu walirabu e wagala ma yega mechada filanno daf malek amni ceewum sa tokko qamni ceewum sa ummatan filameto yokan motumma sa dura ke sanjiru isa motumma barre dura injedam yokan if motumma harat injedam walan qatte motumma akamaitu mace umsa tikallala mace motum makasi wagala masdar ka wagala mafi sauliti ittifufun dand rakisa isma yun rakisin dandam malif fedin addaddatu jira fedin stakeholderin addaddabi yakna kessa interesti addaddajira ma interesti kan wali tararse demudaf israkisa akasma ta ayyuhum na ofi arcase bakaddaddatama hum noroma magranjiro chun dandama hum nororum ob garas parsenti sagaltama kantau motum makan branjiro ofar ka harcase arka duwata ejira kanaf hala kanaf filannot demonis rakoda digum safidu danda jequm sahamat gelchu danda garabran mo filannoto ngesina kasitti sitifufu af danda undanda fitifufuz amma yu tifufun dandeny amma yu cewum sajedameto jiram jame itifufti to takuto kitti demso su dedabe hum nawaranan command fosu bulchun jetun wan dedabe fi indandeny cewum sakana achi ofu fundratti ofu wan daddabef dirqameto gara waranat galajiracha kana fala kana gara filannotti demonis baqiyetul fatan dandaw filanno wodi sesimmo motumanu matan filamne ummatanin filamne turun dandaw waye hera motumman tam hera motumma yebun dandaw humna yinqamne humna sanan ummatan ummata ke sagale ummata ijare fa e ummatatin biyebulchudaf wanin dandenyef ofi satif of kufisachara kanaf jecha filannon rakko wanta of filanno ge gesunis yesunis rakko wanta of kan ta uqabu gadita ani qamun imilal hund biya kan hund kenya yunu nugalcha nunu warra parti ko hometi nunu nugalcha malif jijiram nunu fera cemsu nunu fera nulle ogumma ke yetgalle ogumma kenyan umma kenya ta yajilla wanu jinnu jikenyo jinna jennet oto ega jiru garantanit nu ofa jiru anta ef kana bodi taani wallalu ndanda mechala biya kana hundi ke qoda ke saqamna namni qamni ko qofa harra motu marra arqan gorra wanta ef qofa akbar baden goda harra san goda acha burmacho ndanda mun gochu ndanda kana af gadita e ke suma humno ta siyasa walin gadita e mari ate mala ka tawqab imi filannos filanno achi saqam qaba asbu damu qama agasito mal gona hagasi fo kamit wal degger akamin agamin yi ummata tasgabes neto agaflan non genya mali motman structure teto functional te jiraachu wan qabu akam gona kan jeremu qofasa murtesu hindandaw kana boda kam wagato ko saddet egami kanatti opidon way odpin akka adwaitis fractured kan te kuni nuno fundandaw cha akka romatis akka biyole satis gadita ame maryam mitanan maryatameto akam sadarka oromiyat jalqaba mekana gadisa ogansa oromiyat mekana isa cimsanito malgona garamit demna akamit ummata kana ogana biya kana bulchina kanjeno maryatamu qaba male abumti tokof lenno am barbade fiyo kan mu abban to kon to wanje def kana boda rakko dacha filenno qofamiti halis harako ke satume amaga gama odipiti nankena jiro heddun kaftani partile rami maltu egeba partile oromo ra ke satu cewum sikuni milkae umman romo bil summa etti qabsa efi barbadu sana kargato maltu ra egeba partile oromo ra ne galatomi te ilma wai filanno ratti inni hida dura hida jechaum nikoni wan bira dabareda undu ummate oromo ke sagan beda wante formatan tau kana ibsunin barbachisu furmaata miti garantaanetti geessaachuu dha sayidus
fi way filanno fi parti len mal gochu qaburrattu kanjeru filanno yero bae mumichi ministera filanno ni gaggeefama yero sa egeo majedamu injira kesani mo wana genyu kamna olgeyi rattis wando dubatu qaba yero addadda filanno ni jeda majiru kuni sobada filanno ni yo jiratelle filanno ugaynto filanno ugaynto filanno wan mumichi ministera barbadanif watu kodwati legitimate tawfida legitimacy argachuufid isaboda federalism in digama ndendam akatiya dani dani sin isaboda ga serbia ni digama halli temsu malafa federalism in kunis akasumasi jijjira mudanda wana dadda wan argajururati achuuda kitaba sanarras meddemeran jedam sanarras yorowa to ko arginu akasumarratti da yokin mo valu sa yokin iset duuda sa yoro garru gara gara sanatti deema jira achuuda filennoni uga yota esi filennon uga intau yota es rakisada filenno yota es rakisada yota ubate rakisada ummati oromo kan gochu qabu filenno kana tokofa motumana majiru kana filenno ni sirringa gesa wojede fedi yungora tu malifi harka qulla galachu kana fe oromo turretti bu ur derbe firota oromo rakasi dama ratti bu era walaita tis bu ajir siro fira oromo hugashantamaf qabso liyo tuba turan wakatokotto lilala turan warana le olila chaturan ummata sidamatti buamer kuni iya turre fashala era ummata oromo jinakolin qabsibne abbanitti bu etigafata umma sabura tachu partilin oromo angochu qabani qoppi gochu qab amma yaron tihason wani gre fezret central command posti mali bakkar jedamu yorennu jerikun kale sorredenet ibsalata mankane harki ummata sandurajir harki ummata jerakana kambau harki ummata hundinu sanarkajir kanarra kan kayeda jerikuni mariyatani biyekana oromon akkan digamne oromon rettakrakkinin ufne oromoni duwe qabson sakadubattin debine akkin gufanne ogan sakkan emne olitti ufani akkawani go yo di am hojjecha jirunatti fakkata kara sana kara motumma fedin guddan jiraachu disu danda ni begna dirqamani tittigalani amma munuti malgon orrikuni hojjechu qabu guyya guyyati wan irragahan tokotoko gochu qabnu sile mariyecha turre ogantota daaba kana itti anafi haye dure yokin moyu parti durat buafi fakenya bakka baotti ofudanne kani jal daud ibsafi jal ararsa biqla akkasuma simoyu kani obbo bakkalafi kan professor marara akkasakas lama keessa fuune bilbilesani social media ratti gadivne ummati mataza akka gafatamocha ture silechu activism kana worrakan worra akka baaye worra fudata maqaban namota biyala jiranis kaysa jiranis wan kana jinini mariyanne ummati mataansa yon agahante namota media hayot activistot wan adadda yon agahante ummati mataasa ka gafatuf adresi zani tilanne hirri bakkasa nabsi suda kanuti wani gocha jurrecho filanno ne demu filanno ta anati fakkatu garu akkamitti oromia bulchina akkamitti oromia gaggesina akkamitti biyi kun immoyu oromia duwani biye kana jinini amajurutti qobashina gargechun dandeessu amma arginera amma ummati oromo baaye mutanno qabu qero mutanno qabu akkamale yorobawu wante motumman harka kee segalchate communal violence kee segale amanti kee segalchani matresi foke radabani yero jolletir kuchisani intanagal ummani kee san qabu kan wan baramu qabu kan kee sachu kan ka qabane su qaba filanno kana siritti filannon jiraedani yo jiraate ittigal yo jirubaate mu akatti ummata kana bulchan homni bosona jiraedame command postin itti ergame ummata kesa au ogansa dabsisu ummata jeeku ummata kana omishanne gochu bele rabusun wan warana kana ummati oromo yo gale parti len oromo hundi ni oli gale guyatokottechu ijollen kuni bosona jirwantef wanni qanate kesen jiren ibidda dabantef namni du umbarbad wan kana tef jerikuni omaf ummati oromo akati de muqabu akatti wani gudu amu kana mariyachu qabochu gaaddisa ogansanne edamu ittifufu qaba jawaris asirratti guyya guyyatti ummatatif ibsu qaba oksan barbaachisu
Oksa kana media timbasi na sana media timbasi sana ummati oromo gafi okatu inkabu imma finfinne inkabu icci titi wande bu inkabu finfinne kan oromoti miti ay undo kenya to jare mo bae akasakasi daje wan okati debitu ummani oromo am gayona ummati oromo oksati nagafa citi nagafa danjenne ummata fundinu ifsu kab undinu ifsamu kab kan ifsamu an inkamne imma military dubarranu fe na worana ran kan tira goro biye namate garu ummata kan orksamu njuru kana wan taif qoppa u kab woli gali kab kana ittiyadu kab amuma kabane chu amma haragu yeto ko fa erga kale ifsalatani argitani tiyote yero masana ifsisullatame yero sana ifsisullatame malgocha ture ummani oromo karabana ture karabana ture mormi tifufu wanin barbanne fedete be miti wan ogansa sa dagu qabu fi kana wan tae harra to kofada malako jeten imbegnu borujira dr marara fi obo kaleni america jiru orrikan jiru obo mulatu fa butrune fa jiru olbana fa jiru malako jeten amma harra guyan miti gafa witata bokonna borolti qabamu dendo ifta holti qabamu dendo gafa witata wato ko barbadachu ummati galato doma gubarati cara engineer daraje finkenna kesatume flannoti de majra korojon akadri akan samamne yo flannonis kan tauta e partlen kan kopan yo tae kesatume o mandikon qapsosati fufudaf bakka garagarati simo wan targinet jira kesatu tati wa magalu toromia garagara kesati tae gurma u dabu rakovi me kesatu umman normo kesatume qeron mahal gochu qabairo tanu gabab setina giro de kamera sakina tomor filannoon kun deemuu danda'a deemus diinuu danda'a filannoo akkamii ta'aadha amma dubbiin baay'ee filannoon kun salphaas ta'uu danda'a oromoodhaaf yoo kan ol dhaga'u ta'e jechuudha oromoon yoo kan ol tumsu ta'e baay'ee salphaa ta'a maaliifi bu'aa isaa sirriitti beeka jechuudha yoo kan ol tumsu ta'e yoo kan ol amanu ta'e yoo kanarra ol dhaga'e ol taa'ee waan jedhu oliin jedhu ta'e kan ol tumsu yoo ta'e baay'ee salphaata garuu filannoon kun immoo kanaatamu yoo ta'e yookiinnaan kan sobamu yoo ta'e akka kallattii tanaan dura deemu yoo ta'e jeequmsa ta'a lubbuu badii namaa ta'a isaan garuu maal jedhu past violensii past electional violensiin dhalachuu malaa garuu isa booda biyya numatu bulchaa jedhanii amanuu danda'u baay'ee isa darbe filannoo isa kuma lama kudha lamaa sanirraa barachuu qabu jechuudha namni torbaa sanirraa barachuu qabu namni filee mootummaan dhaabbatee ji'a lamatti kan jeequmsi eegale baay'ee filannoo filanee jedhee yookiinnaan dhaqee barcumaa yookiinnaan seera legitimate government ta'e jedhee wanti gaarantii ta'u miti waan tokko kan beekamu qaba kanaafi lammata immoo kan beekamu qaba baay'ee uummanni gaaf jiru gaaf san jedhu 2007 sunii fi uummanni har'a jiru garaagara qaba jechuudha qeerroon dhuguma sagaleen isaa gizee hatamu dhaabbatee kan ilaalle ta'uu danda'a lubbuu namaa baay'ee qaalitti dhabuu dandeenya jechuudha baay'ee rakkoo baay'ee keessa nu galchu filannoon kun salphaa ta'uu danda'a yoo oromoon olii gale yoo jarri kun dhaabbatanii akka nama adaraan irra jirutti akka yoo dhaabbatanii kan ilaalan kan dhaga'an yookiinnaan paartii oromootaa yookiinnaan paartii oromoo jira wajjin kan mari'atan ta'e wanni kun baay'ee salphaa ta'uu danda'a maaliifi bu'aan isaa sirriitti beekamu waan ta'eedhaaf yoo kan oromoon olii galu ta'e garuu gara mootummaatti yoo dhuguma fedhiin akkanaa jiraate oromoodhaaf baay'ee salphaa yookiinnaan gara fedheetti deemuu danda'a yoo immoo sobaan kan deeman ta'e rakkoo uumamuu danda'a jedhee hin yaadamu. Anna ani paartonni oromoo of dagachuun qabanii olfaana hojjechuu qabu akka yoo olfaana ta'e hammam akka kabajaa qaban afaan ilaalanii kaleessa irraa arguu qabu isaan dura irraa arguu qabu gaafa isaan olfaana ta'an gaafa isaan ol bira dhufan akkamitti uummanni akka qabbanaa'u akkamitti akka uummanni gammadu kana sirriitti uummanni maal jedhaa gaafa nu akkas taane kan jedhu kan hubachuu qabu arraa uummata kanaaf immoo jechuudha. Amma eenyu kan yoo jenne uummata kanaaf kan gaaddisa ta'uu danda'u dhuguma gaaddisuma hoggansaa kana uummanni sirriitti hordofaa jira yoo furmaata oromoodhaa kan ta'u kan uummata oromoodhaafis rakkoo hiikuu danda'u kana kanaafuu guyyaa torban sadii gaafa rakkoon uummata walitti dhufanii waa jecha kennuu odoon ta'e yookiin pireesii laachuu odoon ta'e reeguraalii guyyaa 2-3-4 ol ga'anii uummata abdeetii godhu qabu waan taatee waan ta'an uummataaf ibsuu qabu jechuudha. Kan ana akkasittan hubadha innaa qeerroon immoo maal qeerroon ija lamaan dunuunfatee rafuun qabu ija takka banee waan kana koonsheesitii ta'ee laaluu qaba jechuudha ammatti mootummaa nama jiru kun namoota akka keenya hiduudhaan namoota akka biraa hiduudhaan
orang humna sa muli super bada. Baju hiduni formasi kantan isani fisi ni bisna. Orang kanat ejur. Amma si bane nuhi duran do. That is not matter. Me umara kongkapu. Jechu nurati sinjal kawa nurati sin umu ejur. Dua ni sini jirajumal. Nurati sinjal kawa nurati sin umu ejur. Orang mon generasi ni oga tu fuan kapuraf. Karena aku error amma yu tahap sirit consciously. Orang tu demake ego kapu. Demake demake ejur. Baye ofijare ejur. Rakko da isi jiddu yiru mok erron furachu kaba yechun wa motumman kuni ittikenu kabate figun kab wa ya manti ittikenu la chudanda wa ya sabat kenu la kana sirri thubate ofijare fundratti yechun dammake wan taate hunda ta hunda hordofu kaba yechun ogantota gadisa ogana yalat jiran kana simo hordofu kaba juari nabdate juari ndabate yechun juari simo akatanandro dontain By the way, akatanandro adontain consciously why motumma thate motumma kan hordofe ummata fisuka ummani wani so hordofu jechu akatanandro kharar internet ofu jechu challisun isa rakina ormor waham baye gaise yir challisun juari oginna motumma kan wajin wa motumma kun arabu arro kinna boru kharaseri tirufayede challisun sa rakorume qeron kenyes damake egu qaban jere nam sa dabarsan Derajat bagi obo halu le lisafe engineer ayolah degaga asih studio kerja tergam tani yada bala duka di tadi film agak agi foto tafi dawat tota oromia media di turki ni ulfat dan sini jeda. Egan dawat tota Kenya marine Kenya hal yero ratit iya fatasi kesumota studio tafere tasisa turre. Kananga mati dawat tanida kopile Oromia Media Network hafan walini turti gari sinifato. Su nande san wat Oromo gatape buki. Famale la fe ti anunjuru gala ila famale la fe adan iniru notwa peratole kanu ti anunjuru dir ana Tolong nurah tabatisa.